Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan, kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni Barsiisaa Oromoo App? Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyyan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras naga'u. Daawwattoota kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti aappii saffisa bilbila keessanii akka reefu bilbila haarawaa bitatetti isiniif dabaluu handoon isin barsiisa. Egaa bilbila haarawaa tokko yeroo reefu bitan jechuudha, akkuma isin harka turuun jechuudha, saffisaadhaa kun baay'ee tokko hirrataa deema, allagaa deema, tacanaannaqaa deema. Saffisaadhaa kun baay'ee tokko laafaa deema jechuudha isin galee. Garuu aappiin kun jechuudha, bilbila jechuudha, saffisaadhaa hirrata jechuudha. Keessattuu bilbila allagu jechuudha, akka ajaa'ibaa kanatti jechuudha, saffisaadhaa isiniif dabala jechuudha. Hayyee daawwattoon kiyya, aappii kana gabbuufachuudhaaf as Google Chrome keessatti dhuftanii, achi booda bakka search kanarratti Michuu Jobs jettanii barreessitanii, Michuu Jobs, achi booda search goosiftu. Achi booda asirratti michuujobs.com kan irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan asitti isin fida. Asirratti icon search kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search kanarratti saffisa jettanii barreessitanii, saffisa, achi booda search goosiftu. Achi booda haala kanaa suuraa kana isinii fidaa. Suuraa kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda aappicha gabbuufachuudhaaf asirra suuta gadanii deemtu. Suutumaan gad deemtu, gaduma deemtu, hanga dhumaati gaduma deemtu. Kinoo as jalatti aappii as tuqaa buufadhaa kajoo fuulduratti download ka jettu jirti. Download kanarratti click gootaniiti aappicha gabbuufatanii. Egaa daawwattoon kiyya, aappiin kun jechuudha, dhibbaan dhibbatti saffisa bilbila keessanii kana jechuudha, akka ajaa'ibaatti isiniif dabala. Viidiyoo kana akka namni baay'een argee irraa faatimu like, share waliif godhaadha. Waan hordoftaniif galatooma.